Akkamitti janaabaa ofirraa dhiina? Fedhii irraa taatu, manaaba irraa taatu, jaarsa jaartii yoo walitti ida'ame akkamittiif xawaareessin? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam tartiiba janaabaa ofirraa dhiqan nu barsiisanii jiran. Namoonni gargarii akkaataa janaabaa ofirraa dhiqan kan beekan hedduu jira. Kan shawaara seenanii bishaan fibbananii kan ba'anii kan deemanii jira. Namoota akkasiisan quraana qara'uu yookaan zikrii godhuu yookaan salaat salaatu irraa dhorkamee jira. Sababni maaliif janaabaan irraa hin baane sirritti janaabaa hin dhiqanne? Tartiiba janaabaa itti dhiqatanii jira. Obboleessa kiyya, yoo ati habeeyyitu taate nama hin beekne jira. Viidiyoo tana sheer godhi, laayik godhi, akka nama hedduu bira faca'u godha. Jazaakumullahu kheeran. Turtiin keessan MRO YouTube wajjin. Namoonni chaanaala keenyaaf haaraa taatan sabskiraayib, laayik, sheer godhuudhaan nu jajjabeessa. Hordoftoonni keenyallee laayik, sheer godhuudhaan nu jajjabeessa. Viidiyoo kanaan wal fakkaatu akka isin qabannee dhufnu abdii qabna. Isinillee nu bira dhaabbadhaa nu jajjabeessa. Janaabaa jechuun maal jechuudha? Janaabaan bishaan hormaata ilma namarraa dhangala'aa yookaan ispermii yookaan maniyyii jedhama. Tartiibni janaabaa dhiqatan akkami? Yoo akkamitti dhiqannee xaaruun? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam tartiiba nu barsiisan sun sunnaan rasuulaa akkami? Eega jaarsa jaartii walitti ida'aman yookaan fedhii irraa taatu yookaan manaabarra yoo janaabde, tartiibni dura dursoo eega sagaraa seentee isin jaagorti. Isin jaa eega goote booda qaama saalaa kadhiiraa fiinta eega sirrii dhiite yookaan shamarraanleen qaama isii saalaa eega dhiqatte booda isin jaa goote booda udoo goota. Udoo akka nama salaata salaatu deemuutti udoo eega godhatte booda shawaara seenta. Yoo eega shawaara seente booda bishaan mataatti eega ifnee hidhe booda sirriitti keessa kee mataa if hooqu qabda. Bishaan akka bakka hunda mataa keessa waliin go'u. Eega kana goote booda kara mirgaan tarsadii dhiqachuu qabda. Kara bitaanillee tarsadii dhiqachuu qabda. Akkanatti ni xaaromta. Janaabaa dhiqachuu ka'e dura niyyachuu qabda. Niyyaanis akkamitti? Akka janaabaa dhiqachuu deemtu sammuu teetitti himtee isin jaa godhattee isin jaa booda udoo godhachuudha. Haala kanaan eega dhiqatte booda xaaromtee jirta. Lammaffaa akkaataan janaabaa itti dhiqatan yoo haaroon jiraatte yookaan bishaan kuurii yookaan bishaan walitti qabame tokko yoo jiraate, bishaan nama liqimsu yoo jiraate, eega udoo godhatte isin jaa dura godhatte udoo eega godhatte booda bishaan san daayitee yoo baate akkasitti xaaromtee jirta. Obboleessa kiyya, if eeggannoo jabaa godhu qabda. Akkaataan janaabaa itti dhiqatan kun akkaataa itti laallu haala laafaan laalla. Haala laafaa miti dubbiin dubbii jabduu akkaataan janaabaa itti dhiqatan. Sirriitti bishaan qaama keetiin walii goo qabda shawaaraan yoo dhiqatta. Yeroo ammaa kana namoonni yeroo guddaan waan shawaaraan dhiqannuuf bishaan shawaaraan dhiqannu kana qaama keenya guutuu waliin galaan nuun goo qaba. Sababni akkas malee hin xaaramnu. Hattaa kottee jalallee hafuun qabu. Egaa rifeensa dhiqatte booda rifeensa kana sirriitti hooyitee bishaan waliin geesse booda hara mirgaan sadii hara bitaan sadii godhuu qabda. Akkasitti ni xaaramta. Janaabaa yoo dhiqachuu baannee gabbaane maali rakkoon? Rakkoo hin qabu. Walakiin eega janaabaa yoo dhiqachuu baattee gabbaate fakkeenyaaf itti dalagatte gabbaatee jarjaraaf dalagaa eega haadha mana keetii wajjin waliin rafte booda jarjartee deemti. Dalagaa yookaan manaabaan hirriba osoo raftu janaabdee jarjaraaf dalagaaf baate. Ganama dalagaan sitti horraatee yookaan yeroon sirraa dabarte eega baate booda janaabaa san yeroo ofirraa dhiqu baatte umaara kun qabu. Rakkin isaa guddaan zikrii rabbii godhuu dhabdee jirta. Lammaffaa salaata ni dhabda. Salaata yoo dhabde dubbiin dubbii biraati. Zikrii rabbii yoo dhabde dubbiin dubbii biraati. Quraana yoo dhabde dubbiin dubbii biraati. Kanaafuu sunnaa rasuulaa irratti deemuun dirqama. Janaabaan irra bareedaan yeruma janaabaa janaabne yookaan mana haadha mana keenyaa wajjin walitti ida'amne booda yeruma san dhiqachuun nuuf bareeda. Haadha mana keenyaa wajjin taraa lammaffaa yoo deemnu taate yoo dhiqannee iftaareessine akkasitti bareeda. Obboleessa kiyya, namoonni akkaataa janaabaa dhiqatan kan beekne hedduu jira. Viidiyoo tana sheer godhi. Obboleessa kiyya, hadaraa janaabaan dagachuu dandeessa. Gadi hin beeyin. Yoo janaabaan gabbaate rakkoo inni waanta kan qabu. Walakin janaabaa san eega gabbaate booda dagachuu dandeessa. Ati gabbaatee deebitee bishaan fibbantee shawaara dhiqattee akkas dhiqannaa miti. Dhiqannaan tartiiba isa kan. Tartiibni janaabaa tartiiba laafaa miti. Obboleessa kiyya, if eeggannoon dhiqadhu janaabaa kee. Gizee dhiqatu obboleettiiti ukhti atillee akkasumatti if eeggannoon janaabaa kana dhiqachuu qabda. Akkasitti ni xaaroon. Yookaan tartiiba kana yoo dhiqachuu baanne abadan janaabaan sun nurraa hin baane.